Ammoo bakka guddaa wanti isin haadha shanee siifillee amaaniifillee ijoollee isaati jechuun ija tiyya. Si jechuun ija bir laal haadha shaneetii fi siifuu fi amaan anaaf ija bitaatiif ija mirgaati abadan. Coomin. Dhugaadha. Akkasitti beekuu qabda. Kana yaa kana akkasitti hubadhaa. Kasanirraa fin ammoo yaa waan jiru hundayyuu dhugamatti lakkoofsa wal jijjiiruuni asaniin eenyu amaaniin lakkoofsa wal jijjiiruuni barbaadaadha shanee. Siniillee lakkoofsa wal jijjiiree keessayyuu si wajjinaa isa natti tola haadha siifuu. Rakkoon qaban follow si deebisee jira. Si erga bilbila amaanillee. Lakkoofsa naakaa wallahi amma naakaa WhatsApp irratti hello siniin jedha waliin dubbannaa waan jiru. Hayyee, thank you. Inshallah. Taate ayyaa. Ee, haasa'e. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ammaan teenna siifuu teenna sillachuu baga gammaddan wallahi. Baga walumaanuu gammanne mangistii. Amma argee beektaa wallahi ani nageenya yoo amma tana yoo miidiyaa banuu amma argee baay'ee tokko gammadee baga rabbiin bakka sanii si baasa obboleessi kiyya. Aamin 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 inshallah mangistii keenya. Ilmaan tanteellee viidiyoon illee ta'u akkanattu agarte kunuu waan niimaa tokko maashaallah. Dhugaadha wallahi alhamdulillah. Namni fayyaa yoo fayyaa qabaate wal argaa beektaa. Dhugaadha. Rabbiin fayyaa si kennee inshallah wal agartanii jabaadhu haati manaa tante nama cimtuudha. Hinaasuuf na hin jajjabeessinaa gizaa taachuu jirtu obboleessi kiyyas hoggaa shan hidhame Naaroobitti. Yaa. For no reason akka wannuma hin taane irratti ni jiraame. Ebii namaa tun akkanuma nama taphatti. Ee, namni martuu akkanuma dhiirri akkuma ati jette reefu mamaa koo jettee turte ciniinsuu waa'ee ciniinsuu dhiirri bakka feetetti buutee bakka feete kaatee deemti. Yaa, ciniinsuu malee ilmi dhiiraa waan isiin hin agarre hin jirtu ciniinsuu waan hin taane. Yaa wallahi. So kanaafuu ati jabaadhu inshallah. Bakka kan kee duraa kan daa'imman tan ta'in agartaa rabbi umrii si haa dheeressu. Aamin inshallah. Riskiin kaaroo san bichaa miti bakka biraallee hin jirtu bakka biraallee deemtee. Onnakin wal agarta inshallah. Inshallah yeeyyee kiyya mangistii. Isinii bilbilaa siifuu sii bilbila inshallah, okay? Aamin aamin Thank you so much. inshallah. Baay'ee gammade wallahi dalagaa irra jira sanii. Ayyee ayyee mangistii kiyya. Galatama. Abshir. Okay. Dubaay yaali jedhiini Dubaay. Dubaay maal godhaani bakkuma ilmaan tiyya jirtu tana maaliif nan geessine rabbi. Achumatti naa deebisu isin du'aa godhaa isin. Goota baddaa baalee. Ah, tabarra walisoo. Dadhabdee jirta na fakkaate bakka. Wallaahi guyyaa kana guutuu olii gad zooraa oole waaf jedhee akka mallee. Bakka ofirraa rafi. Baay'ee inshallah. Du'aa si godha. Du'aa naa godhe. Du'aa naa godhe jedhe. Salaata keessatti. Inshallah rabbi si haa milkeessu. Aamin inshallah. Kulli na milkeessinaa si milkeessa himaa walumaan nu haa milkeessu. Yaa rabbi fayyaa guutuu siif haa kennu. Bakka yaadde gahi. Nagaa rabbi waan keetti si haa deebisunnaa. Of hin gatinii nyaadhuu dhugi. Yaadallee hin baay'isinii. Waan maraafuu rabbi jira rabbii gaditti immoo alla ullika. Inshallah barkeesii. Rabbi umrii si haa dheeressu. Amiin. Akkasii ayyee bakka xiqqoo yoo taphachuu feetellee taphadhu. Anamma irraa akkas ta'a. Rafi bakka, okay. Ayyee siif nagaan naa bulaa. Hundumti keessan iyyuu nagaan naa jiraadhaa. Jaaladha hedduu. Hmm? Ciao. Ganama naa bilbili baay. Okay. Ishi nagaa ta'e. Amiin. Thank you so much, galatooma.